kuban gafula waaqayyo duratti iyyuu jalqaban boo'uu jalqaban waaqayyo teessorraa kaakka'uu jalqabe daakuu jalqabe siidaa kaa dhufu waaqayyo siin kuteessaa dhufu waaqayyo kaakkaa siifa dhufu waaqayyo caccabsaa siifa dhufu waaqayyo hunkuteessaa siifa dhufu waaqayyo maal yoom ta'a kun yeroo sabni isaa fuula waaqayyo duratti kufan akkuma silas niin jedhe namni bara kana odeeffannoo beekumsaan socho'u miidiyaan socho'u qilleensaan socho'u kan ijoollee waaqayyoo garuu akkas miti oduu qilleensaa miti oduu miidiyaa miti oduu qillee haalaa miti kan keenya waaqarraati yesus guddaadha waaqarraati waaqayyo biraati kan koedha waaqayyo biraati jedha kan koedha waaqayyo tu bana jedha kan koedha waaqayyo tu farada jedha anaaf jedha waaqayyo tu lola jedha maqaan isaa haa eebbifamu fuula waaqayyo duratti daa'imuu jalqaban iyyuu jalqaban ameen hamaanis assaayimentii isaa xumuraa'e mordekaayis assaayimentii isaa xumuraa'e waaqayyos assaayimentii fixeera ameen jedhaa chaappaa barbaachisu hundaarru rukute waan godhu hunda godhe fixeere waaqayyo akka dhu waaqayyo diina keetiin fixeettaa'e ameen jedhaa etta silulee jedhee qotee odeessee fixeetta ameen akkatti waaqayyo isinitti tolu xumurtee abbaa manaatu haadha manaatu mo'aayedhan isin immaan mootanii warri biyya kana isa nama ta'een naga'een haasa'e himmootii gaaf tokko bakkeedhaa haasa'u namoonni baay'ee haati manaa habaluu reebdii akkasidhaa dhaga'e innaan tokko immoo inni cimaadhaan sirriitti mana isaa bushataa innaan anis nan jalqaba gaa mana koo bushachuu gaafa galuu sirree baay'ee maal taatee har'a siree bunuun barbaade maal nagaadhaan beeloftee lakkee eennan siree buun barbaade reebeen beeku erga dhalattee gaafa namatti dhufu akka tokko nama godhaa gaafa nama ganii harreetu maal fardatu maal nama godhadhan hinuma qilindisi amma akkamitti na reebdaa itteen dhaqee mana cufatee reebagaa cufa bittuu cuftee itteen shan jetteetu akka sabilee kana miidha ishee xaqqoote walirra kaa'attee teesse hin cuftee gaafa isheen dhuftu gam gooteetu gashuutti kaate qaboksi jala ciisee walajjeefne kan du'aa jiru garuu eenyu amma sirriitti iyyette sirreessi iyyette walajjeefne sirriitti iyyette gashite sirriitti iyyette gashite na ajjeefte dhagaa sirriitti adda baase gaafa isheen inni sirriitti iyyuu dhaqii baneette isa cuftee kan dhaqii baneette kan cufeen kan banuu seen kan boksii kuufeen maamaraati achi gaafa jaarsoliin ol ga'anii isheen akkuma silaa miila ishee shan goote walirra naqattee yeroo solaalanii fuulli tokko hin jiru boboqqollaan amma eessa isaa haasa'u kan diina kee lafti haasa'an hin jiru ameen jedhaaka ficcisiisee dhufu ameen jedhaaka qalaqqalee maraatee gola hundaa lixee as lixee achi lixee ficcisiisee dhufa waaqayyo haleluuyaa fixeemu boolli qulqullaa'e mukti fannoo qophaa'e amma gaa kan isaaf maal gashuudha gabaasan jettanii gabaasa gashuudha gaafa inni gabaasa hojjetee dhufu Asteer shatettee olitti galteetu mootii irratti lafa dhoofu mootiin immoo siinqee ol kaasee jennaan namni siinqee ol ka'eef immoo hinduu akka seera sanaatti maaliif ta'u hinduu shan godhaan gaafa inni siinqee ol kaasu harka bal'ifte haleluuyaa maal barbaaddeedeen nyaachisan qabaa sargiin qabaa qophiin qabaa irratti na argamette hamaas irratti na waamette mordekaayinis na waamette waltajjii itti diinni kee salphatu qopheessa waaqayyo waltajjii itti jalloonni salphatan qopheessa waaqayyo haleluuyaa sanaan booddee mordeekaa immoo gaaf tokko mootii du'a ishee beeka maalan jedhe mootii du'a ishee beeka
jaroonni tokko mootii ajjeesuuf yeroo jedhanitti qoratee bira ga'ee dubbicha adda baasee mootitti dabarsee dubbichi dhugaa ta'uusaa gaafa baramu jarri fannifamanii Mordekaayi guyyaa akkasii gaafa ji'a akkasii Mordekaayi mootii du'a oolcheera jedhee galmee irratti barraa'e. Ameen jedhaa kan seenaan qabne seenaa faala. Namaan seenaan qabu hamaa waa hojjetee hin qabu isa waa hojjete garuu balleessuu fiiga. Sanaan booddee galmeen cufamee taa'ee dubbifamee hin beeku. Kanaaf nyaachisa irratti mootiin immoo oduu dhiyeessa. Haasaa taasisa. Odeeffannoo kenna. Kanaaf galmee sakatta'uutti ka'e. Waa'ee keef galmeen habanamu. Waa'ee keef karaan habanamu. Ila waa'ee keef Waaqayyo waa habanu. Bayi waan haaraa dhaga'i. Bayi balbala banamaa tokko arge. Bayitii haala mijate tokko arge. Waa'ee keef Waaqayyo waa kaakkawwaa jalqabu. Waa diigu waa jalqabu. Waa waliin siidha'u waa jalqabu. Amalli Waaqayyo daakee dha'ee ol dha'ee gadda'ee waa gidduudha baasu. Kakkee waa siidduudha socho'uun kun amala Waaqayyooti. Haaleluyyaa. Akkas godhe Waaqayyo. Hamaanis fixee Mordekaayis fixee kan nama dhibu Mordekaay erga gaafa xalaa sana barreesseeti asisichi sinnaqu akkuma nama jedhe kana akka buddeef akka sibilee kana miila isaa walirra gadi taa'e. Dhugaa waa hundi kee mee miila keessa walirra kaaddaa takka hundi keessa amantuun hundumtu sirra jedhaati. As takkaa kiloo badda. Maaltu si rakkise? Waaqayyo barati miila walirra naqattu siif hafite. Yerooti miila walirra keessee teessu Waaqayyo siif hafite. Maqaa Gooftaa Yesuusiin sirratti labsee eebbi kee nyaatamin nagaan kee nyaatamin fayyaan kee nyaatamin biyya kana keessatti Waaqayyo akka gucaasee haa ibsu. Biyya kana keessatti raasaa jiraat yaaddessaa jiraat sodaachisaa jiraat dulaalaa jiraat harki jabaan tokko sirraa mul'ataa haa jiraat. Haaleluyyaa. Akkas godhe Waaqayyo Mordekaay zanaa dheetaa lapheen isaan rukut hamaa dachi lixa as lixa ol ta'ee gadi ta'e maaliif akkas godhe balleessuuf. Ameen jiraaka. Diina keetti waan dhufaayi. Hadheessaa keetti waan dhufaayi. Hammeessaa keetti waan dhufaayi. Ariyataa keetti waan dhufaayi. Ameen. Gada Yesuus. Kan isinitti bu'e qaroo ija kootti bu'e. Namni qaroo ija isaa irratti namanniisu. Yesuus sirratti namanniisu. Narratti namanniisu. Sirratti Waaqayyo eenyuun unnis kun dhugaa sagalee Waaqayyo. Ameen. As lixee achi lixee sanaan booddee amma gaa nyaachisni dhiyaate dubbiin dhiyaate soomaaf. Haaleluyyaa. Sagantaan diinaa xumuran kan ijoollee Waaqayyoo jalqabuuf akkuma sila jedhee Waaqayyo harki Waaqayyoo ol si jechuuf harka keessa walitti buusaa Gooftaadha. Laadaataa yaa Hoosaa. Fixee hamaan ala kana daaddisa sagalee Waaqayyo hin daaddisa. Gibbii keessa daaddisa. Harka kiisitti naqatee kiraabaatti gasiin ga'e hin daaddisa. Mordekaay numa ta'a akkas ilaali. Ina deema. Achi booddee mee nama ala kanaa ol waamaa nama tokko jennaan eenyu jira ala kanaa jennaan hamaan ala kana daaddisa jedhanii daaddisuu jechuun asii ol deddeebi'uun asii achi. Waamaa hamaa kottu. Mee nama mootiin jaallatuuf maaltu ta'a itti yaaddaa jennaan sammuu isaatti namni mootiin jaallatu isa akka garaa isaatti garuu isa miti. Ameen. Jaallatamuuf jettee jedhaaddisu waa'ima. Carraan yaadatamuu yommuu itti banamu dura jirta. Isa booddee tafeef garaan keessi hin gaddu duguuggattee nyaattaa. Akkasuma lapheen kenni gaafa affeerraa taayitaa gammachuun simatu akkasuma gaafa dhugaadhaaf jibbamuu homaa cimeen dhaabatu. Ameen jedhama. Haaleluyyaa. Namoonni tokko lafa promooshinii jiru malee lafa rakkinaan dhaabatan, lafa jibbamuun dhaabatan, lafa ari'atamaan dhaabatan, lafa tumamuun dhaabatan, lafa dhiitamuun dhaabatan, lafa yaaddoon dhaabatan, lafa promooshinii dhaabatan, lafa mul'achuu dhaabatan. Akkasuma lapheen kee inni gaafa lafa promooshinii dhaabatu eebbisuun gaafa rakkinaan homaaf cimeen dhaabatu. Rakkinaan baqatina, jibbamuun baqatina, sodaan baqatina. Isaan kaakka'ee si baasa Waaqayyo. Isaan hojjetee si baasa Waaqayyo.
akka qodaadhaa ganama isinitti mee isaan miidhagsee xaxxara geessi baasa. Maqaan isaa eebbifamu. Nama mootiin jaallatu eenyudha jennaan tokko eenyaan farda fe'amaa fedhe. Eenyaan gubbaan mootii kennamaa fedhe. Eenyaan wayyaa mootiitti uwwifaman. Sanaan booddeen fardi mootiin fe'amaa fedhe. Inni lakkaa'ee taa'e sana booddee jennaan namni tokko farda qabee magaalicha keessa naannessa isuma sararee hunda kan. Maal godhe namni tokko immoo akka garaa isaatti eenyudha kan farda qabu. Booddee kaa'ii malee herrega hojjetee bitee herrega buufatee raamin. Diinni kan qaanu herrega buufatee ta'a. Diinni koo gowwaadha dastaan sarmu. Maalidha diin? Hin beeku. Yeroo hundumaa herrega guddinaa sii hojjeta. Amiin jettanii isin? Silosuutti advertaayizii sii hojjeta. Beeksisa sii hojjeta. Haleluuyaa. Hamaan advertaayizii hojjete Mordekaayi hin beeksisa. Farda fe'amaa, gonfoo kennamaa, farda mootii fe'amaa, kanattaa sana booddee nama tokkotu farda qabee fi biyyicha magaalicha keessa naannaa gaafa inni jedhu egaa kana tokko ishee utuu irraan hir'isin dhaqiiti Mordekaayi siif raawwadhu. Haleluuyaa. Tokkotu irraan hir'isin. Haleluuyaa. Farda se'i, qalabatiis fudi, gonfoos fidi, wayyaas fidi, maalis fidi, ittuu isi farda qabadhuuti magaalicha keessa naannees xurumbaa afuufaa. Belasa mootiin jaallatu. Isa yoo kene karaa isa guddaan irra baasee dhaqaa laala. Karaa isa guddaa jechuun highway isa namni gurguddaan irra deemu. Isa makiinaa gurguddaan irra deemu. Makiinaan V8 irra yaa'u. Praadoon irra yaa'u. Riivoon irra yaa'u. Isa karaa isaa maayidhanni. Maayidha isheen karaa kanarra yaatu. Siinoon irra deemtu biti godha. Isa V8 irra yaa'u sakka aannanii san isa irra naanneessi ta'e namoota gurguddaa targaa. Biyya targa Waaqayyo herrega kee hojjeteera. Mataan sin dhukkubin Waaqayyo mata duree kee fixeera. Yaaddayi Waaqayyo herrega kee hojjeteera. Haleluuyaa. Afuufaa jala jalqabeega. Magaalarra naannessuu jalqabeega. Achi booddee belasa mootiin jaallatu. Elaa nama mootiin jaallatu. Elaa nama gandii nagahee waa bira kan ta'e waa bira. Haleluuyaa. Kan beeksisatti ba'e waa biraa kan mul'ate nama biraa kan barcumni qophaa'e nama biraa kan irra taa'e nama biraa Waaqayyo Kiristoos hojjeta wal jala qaxxaamursaan jedheen barana jireenya kee irratti mana kee irratti Waaqayyo Kiristoos jalqaba wal jala qaxxaamursa herrega beektu herrega wal jala qaxxaamursanii hojjetu inni irraa jala dhumaa inni jalaa ol ba'a. Amiin jedhamaa kun namni waan ajaa'ibaa arge. Haati manaa isheen sina ergaa dubbatte raajii raajje sun gaafa isheen wayyaa ishee uffattee babbareeddee hidhiitti dibattee kuulii godhattee mataatti godhattee hojjechiifattee waan hundumaa guuttattee gaafa dhuftu kan barra harkisu eenyu? Amaan jedhinaa kaayi abbaa manaa naan jettan. Isa isheen raajje akkuma isheen raajje ta'e akkuma garuu raajummaa ishee duukaa dhaabachuu dadhaba. Ammas isinittaniin waan raajjee wajjin dhaaban mul'ata kee wajjin dhaaban raajjee nama biraa wajjin hin dhaabatin. Namoonni raajanii iddoo raajanii jiran akkuma Yoonattaan akkuma haadha manaa Amaan isa raajanii wajjin dhaabadha akka jaraan ta'inaati. Isheen gaafa dhuftu ergaan ishee sirrii raajummaa ishee sirrii garuu dhaabannaa ishee sirrii miti. Maaliif nama Waaqayyo gatee wajjin dhaabata. Haleluuyaa. Yeroo isheen ilaaltu abbaa manaatiin ni farda harkisu. Yeroo isheen ilaaltu isa boolli qotamee fidhanni farda irra taa'u. Yeroo isheen ilaaltu isa du'uuf qophaa'edha inni gonfoon mootii mataa irra taa'u. Yeroo isheen ilaaltu isa ajjeesuuf eegamudha inni gonfoo mootii uffatee wayyaa mootii uffatee adeemu. Haleluuyaa. Shaqqeen manatti deebite. Haleluuyaa. Waa jedhu Waaqayyo diina kee waltajjii keessaa siif ba'a. Isa si rakkisu isa baasirra kaa'u waltajjii keessaa siif baasu. Siif baasu hin jedhan. Shaqqettee akkam waatu beektoone mootiin ennaan namicha kana edheenna. Dafaa fannisaa. Dafaa kana godhaa. Dafaa kana godhaa. Nama ramade. Maal boolla qotaa dafaatiin. Maal boolloo jira mootii maal sonnare. Eessa jira? Manuma isaatti qopheesseera. Muka fannoo qopheessa. Manuma isaatti qopheesseera. Diinni kee qopheeffateera. Haleluuyaa.